Tolee, shamaa harka fuunee daawwattootaa fi kabajamtoota Leensaa Mul'unaa Faamilii, jirtu nagaa keessanii? Nuti nagaa keenyaa, galata Waaqayyoo. Har'aa Biiftuun mi'a dhiqxee hospitaala deemuutti jirraniif ishiin jechuudha. Har'a qaxaroon qaba, torbee har'aan dhaqeeyyuu deemuutti jirra. Chaanaala kanaaf garuu haaraa warri taatan subscribe godhaa, gara maatii keenyaatti makamaa. Maa badde jechuun keessan hin oolu, viidiyoo siraataa waraabee gadhiisee hin beeku. Kunoo Biifoon koo hojiin hojjette argitanii, barumsa dhiistee jirti irra. Barumsa nan dhoowwe jechuudha. Saamunaatti argadhu ajaaksii. Dhugaa? Kan hin kaleessa kireemitti si bitee isa keessa keenya saamunaa dhaqi fidime. Isa kaleessa, kan kaleessa ittiin kireemii as kireemii bitattee dhufte. Ajaaksisa keessa kaa'ee fidiiti. Kanaaf jechuudha, akkuma argitan kana kunoo Biifoon mi'a dhiqxee aduu amma nutti hin qoora. Hospitaala deemuutti jirra. Waaqayyo immoo waan ittiin immoo nu deebisu isatu beeka. Ee, miiccadhu. Guyyaa har'aa isa xumuraati natti fakkaata. Bani harka keessuu ta'e si mura. Guyyaa har'aa isa xumuraa ta'uu danda'a. Hin beekamu jechuudha. Wanti Waaqayyo hin beekamu. Torbee har'aan dhaqee torbee kana kottuu naan jedhanii, kunoo har'a immoo deebi'uudhaaf, har'a harbiidha. Akkasii kanarraan kan hafe yaaddoodha. Homaa waan hin yaaddootu, waan shakku tokkos hin qabu. Waaqayyo irraa abdiif abdiin qaba, shakki tokkoyyuu hin qabu. Waan hundarraa abdiin ofii Waaqayyo irra kaawwachuudha. Waaqayyo immoo nagaan na hiika. Nan amana, mucaas immoo da'ee harkatti na baachisee na dhungachiisa nan amana. Biifo. Keessa keessee kanaaf jechuudha, akkuma argitan Biiftuun hojii manaa xumurtee har'a barumsa ishiin dhiiste. Biifo, isa sana indee bishaan isaa irraa coccobsiti, achi dabarfadhu malee. Carqii lafa kaayiti. Carqii wajjiniin bishaan isaa achi darbaa jira. Innaa kana daawwattoota keenya maa achi dabarsi maal gooti? Jee baqqash. Kanaan qulqulleessamti. Ee. Mucaa achi keessatti gadi kaayi, akkasitti bakka. Barteetti sirriitti akkaataa itti dhiqanii. Innaa kanaaf daawwattoota keenya, Waaqayyoon naa kadhadha. Kana caala dadhabbiidhaan akka hin dhufne nan amana. Dadhabbii koo lafa kaa'ee gammachuudhaan mucaa koo harkatti baadhee dhungoodhaan dhungachaa kan dhufu abdiif amantiin qaba. Biiftuunis immoo obboleessa ishee akkamittiin akka simattee dhungachaa dhuftu isin fuulduratti abdii qabna. Miti Biiftu? Kanaaf jechuudha deemuutti jirra. Biiftuun mi'a dhiqaa jirti. Nashiin mi'a dhiqxee fixxe. Ani galee dhiqadhee uffadhaa. Kanaan siniin jechuu barbaada. Sirriitti lolle, bishaan fidiiti kan biraatiin. Bishaan biraa fidadhu. Isheen jookidha. Hin baane irra. Daawwattoota keenya, nu duukaa tura. Hanga dhumaatti isiniin jennaa, kadhannaan keessan nurraa hin fagaatiin, du'aayin keessan nurraa hin fagaatiin isiniin jechuu barbaannaa. Du'aayii fi kadhannaa nuuf godha akka amantaa keessanitti. Waaqayyo waan hundumaafuu akeekaaf karoora qabaa. Dadhabbii isa dhumaarra hin jira. Kanaaf Waaqayyo nu gargaara. Dadhabbii guyyaa dadhabbii namarraa lafa kaa'u immoo guyyaa qaba Waaqayyo. Isiniin jechuu barbaada. Dadhabbii ofiis lafa keewwatanii guyyaa gammachuu yeroo itti dhiyeeffamus hin jira isiniin jechuu barbaada. Kunoo Biiftuun koo mucaa dubaraa da'achuun dhugaa kanaaf nama fayyada, kun argitan miti. Mi'a dhiqxii maal taate? Mi'a dhiqxii, kunoo akkuma argitan kana mana hin xaragdii walawwalti. Maaliitti lollaadhu malee jedhishi. Kana jedhishi bakka lolla ishi. Daawwattoota keenya, kunoo mucaa dubaraa dura da'achuun kanaaf nama fayyada jechuudha. Mucaa dubaraa yoo daatanii akkasittiin haala kanaan nama gargaarti jechuudha. Dhugaa Rabbii, Biiftuun baay'ee tokko na gargaarti. Mulunaan mana keessa gugguufuu hin danda'u. Bishaan illee isinii buusuu hin danda'u jechuudha. Bishaan yoo jettanii Gilmicaa meeqa isin irratti ulachuudha. Sin galammaxaa, sin ifataa. Yeroo tokko tokko yeroo irraa ka'e buna sin danfisaa, waxii sin waxaa, waan isin ajajjan hundumaa hin godhachuudha. Gaafa immoo irra jiru jechuudha. Bishaan naa fidi jechuun isin sodaachisa jechuudha. Bishaan naa fidi jettaniin jechuudha. Sin galammaxachuudha. Gaaf sana otoo sin galammaxu immoo bishaan sana dhuguun ni ulfaata. Dhiirri biyya keenya badaa hojii nama hin gargaaru. Kana gaafa giddiin dhufe garuu giddiidhaan gad jedheen hojjetachuudha. Anis badaa san cannaqu sababbiin isaa jechuudha. Umaan cannaqu jechuudha badaa hojjedhu. Umaa biiftuu waan jirtuuf waan mi'aan fidi jedheen hin fiddi iddoo itti hojjetadhu akkuma beektan istoofii irratti hojjetadha. Badaa waan wal dhiphisnu hin qabnu jechuudha. Bishaan alaa naa fidu wantiidhaan buusee guutee naa fida. Mi'a isa kaan biiftuu nu naaf fiddi jechuudha. Ammas taanaan obboleettiin koo yoo barumsi cufameef hin dhufti. Amman iddoon ciisu ka'utti Waaqayyo na gargaaree ishiin na gargaarti jechuudha. Garuu ishiin asii immoo midhaan dhaachuu biyya galtee yoo dhufte hin dhufti. Yoo dhufuu baatte immoo akkasumatti hin dabarsina jechuudha. Waaqayyo na gargaaraa ijoollee nan dhabe. Ijoollee yoo dhuftes badaa ijoollee nama bira teessu hin jirtu. Rakkisaadha amma yeroo kanatti jechuudha. Ijoolleen akka duratti namni firri namaa kennee guddifatan hin jirtu jechuudha. Mucaa amma biiftuu kana immoo argadheera. Ijoollee lama maatti hin godhu. Biifoo inni bishaan siif haa laaffisu bishaan naqiiti saanota dhiqi. Saanii isa lafa jiru. Bishaan naqadhu isatti. Naqee kan biraa itti naqattaa isatti. Innaa ijoolleen amma nama bira teessu hin jirtu. Mucaa amma biiftuu kana argadheen tureeyyuu garuu maallaa gooti. Biiftuunis ganaa nan guddisaa ishii sanas ganaa nan guddisaa maallaa gooti waan biddeen tolchine waxii naawwannitti. Mucaa obboleettii kootii tokko ammoo biiftuutu umurii ishiis wagguma xiqqoon waggaan 10 waggaa 10 maallaa gooti. Naa fiduudha ka'aniitu jechuudha. Obboleettiin koo tokko jirti. Haadhoon koo naa fiduu kaateetu dhiisiin jeen jechuudha. Maallaa gootire. Barumsa geessuudhaaf qophaa ooltee hin galtu. Mucaa baadiyyaati xiqqoodha. Waggaa 10. Biiftuun kunoo amma biyya keessa safara keessa qe'ee keessa beektuuf barumsa mul'unaan ganaman geessaa guyyaa fishiitiin dhufti jechuudha. Ofii barattuuf dandeesse jechuudha. Mi'allee naa dhixxi hin hojjetti jechuudha. Kanaaf jechuudha waan badaa na rakkistu miti. Biiftuun jechuudha. Ishee mucaa isheen sun mucaa baadiyyaas wanti kanas isa qo'ee isatti qulqulleeffattaa kanas naqadhu. Isa sanatti sukkuumhee. Isatti sukkuumtaa isa kanatti lollaatta bishaan nutsuu jaa ta'e. Kanaaf jechuudha daawwattoota keenya. Uu qo'ee qo'ee hin dandeessu saree. Hin dandeessu qo'ee. Uu haati kee. Haati kee saree koo. Kanatti sukkuummadha egaa. Kanaaf jechuudha daawwattoota keenya ijoollee lama guddisuuni hamuu wal guddisuuti jechuudha yoon ishii fide. Kana jechuudha. Kanaaf homaa hin barbaachisu een dhiise jechuudha. Sababbiin isaa homaa hin barbaachisu jedheen dhiise jechuudha. Bubbeedha. Bubbee si dura harcaasa. Harka si muraasu ta'e ishee. Ajaaksiin isaan bulbulama. Abdii bite. Bareeda lakkee ajaaksiinsa. Bulbulama maan jedhu. Marafaa qaba. Ajaaksiin tokko tokko goggogaadha. Suuta harka si muraannis. Kana fakkaataa daawwattoota keenya haala kanaan biiftuu faana wal gargaarree hojjechuu wayya jenneetu. Obboleettiin koo ishiin Addis Ababaa jirtu yoo waan jedhe ishiin Finfinnee jirtu nan dhufaa jetteetti. Barumsa yeroo cufaniif ayyaana waggaa kanaaf yoo cufaniif hin dhufti. Torbee tokko na bira teessee gala. Naqadhu isaan lolla'atta. Kun akkasitti mucaa koo barsiifadheera. Amanayyuu na gargaaruu ishee akka qalliitti hin ilaalina dhugaa. Akka qalliitti hin ilaalina. Tisii goggoge tisii laafe akka qalliitti hin ilaalina. Mucaa dubaraa dura daachuun kanaaf nama fayyada jechuudha. Gaditti qaqqabadhu siif haa laafu burcuqqoon. Beeku gaditti qaqqabi siif haa laafu burcuqqoo. Maal goota? Isa sukkuumte immoo as deebistaa ree? Lakki kun naa qooduu. Haa irraan baane? Naaf gogu goge. Kana fakkaataa daawwattoota keenya, nagaatti tura. Like, share, commentis naa godha. Likeii naa tuqaa daraa keessan isiniin jechuu barbaada. Deemuutti jirra. Egaa Waaqayyo si haa gargaaru, si duukaa bu'u, si faana haa ta'u. Ammaan tokko sin argini naan jedha, nagaatti tura. Ciao. Ciao jedhin, Biko. Ciao. Nagaatti tura. Bye bye.